Lafuma jirtan taati. Daqiiqaa tokko mee araara kadhadhaa ofitti. Mana karaa koon ilaala, jireenya koon ilaala, na deebisi. Nan fayya, na fayyisi. Waamaa mee ofitti. Fajajjanii man taa'inaa adaraa. Fajajjanii man taa'inaa, dubbadhaa Gooftaa wajjin. Mee na deebisi. Mee nan deebi'a, na deebisi. Nan fayyaa, na fayyisi. Haraarami mana kootti. Haraarami jireenya kootti. Yesuus, si yakkeeraan, deemsi koo sirrii miti, hojiin koo sirrii miti. Nan beekaa waanan godhe. Na maari jedhaa Waaqayyoon waamaa. Daqiiqaa 2 isinii kenna. Yoo isinii danda'ame immoo lafuma jirtan jilbeenfadhaa araara waamaa. Biyya kanaaf, lafa kanaaf, mana keessaniif, jireenya keessaniif. Deebi'uun lapheedha waan ta'eef warri amantanii kadhata yeroo dheeraa iyyanii wawwaatan duwwaa miti, lapheen deebinaan araaratu ta'a. Waamaa. Nama ilaaluu dhiisaa mee. Dhimmi keessa Yesuusii wajjin haa ta'u. Waamaa. Anis lafa jirutti jilbeenfadhee araaran ofitti waama. Waamaa. Gooftaa keenya, lafa kanaafan si kadhadha, saba kanaaf, lammii koof sin kadhadha, dhaloota koof, abbootaaf, harmootaaf sin kadhadha. Warra dhukkubni isaan nyaate, warra hojjetanii milkaa'uu dadhaban, warra diinni jireenya isaaniitti taphateef sin kadhadha. Araara. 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 Dheessa fiddu. Araaratti araarri dhufnaan kaate. Araara. Araara. Araar Gooftaa keenya. Saba kootti araarami yaa Gooftaa. Ilmaan keetti araarami. Mana nagaa dhabetti araarami. Bultoo nagaa dhabetti araarami. Sammuu barachuu dadhabetti araarami. Sammuu hojjechuu dadhabetti araarami. Lafa keessa nan fayyisa kan jette lafa kana fayyisi. Hojii harka isaanii fayyisi. Abjuuf jireenya isaanii fayyisi. Mee na wajjin araar jedhaa iyyaati. Araar jedhaa. Araar jedhaa. Natti araarami. Na fayyisi. Araara naaf godhi. Deebi'eeraa na deebisi. Cubbuu koo haxaa'i balleessi. Dhukkuba koo haxaa'i balleessi. Sammuu kootti araarami.